Namtichi tokko dhihootti Islaamummaa seenee ture. Waggaa 9 dura udhiyyaa qaluu qabdaa jedhanii udhiyyaa qaleeti osoo qaluu harkaa hoolaan utaaltee osoo inni irraa hin fixin jalaa utaalte. Albee dhiigaa qabdu akkasumatti qabatee fiigaa dhufe gara masjidaa. Ummanni zuhrii salaateetiin salaam baafatee tataa'a. Albee dhiigni irraa coccobu qabatee isin keessa muslimni jiraadheen. Jennaan namtichi ummanni rifatee jira. Ummanni waan inni gorra'uu dhufe sehee nu keessa islaamni hin jiru jedhanii muslimni. Ummanni guutuun osoo zuhrii salaatee taa'aa jiru islaamummaa waakkate. Achii isin keessa nam tokko hin jiru eeti. Garuu imaamni islaama muslima jedhanii imaamni isaantu salaachise. Imaamtichi illee ol ka'ee namni yoo raka'aa 2 salaate islaama taha jedheen. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagaleen kiyya kun hin dhaga'amaami warra duuba? Ni dhaga'amaami? Kana wayya moo sagaleen? Kana wayya moo kana wayya? Guyyaan guyyaa Iid al-Adhaati. Awurooppaa kana keessatti yeroo san yeroo rakkoo turte seenaa ajaa'ibaati waan guyyaa Iidaatiin wal qabatu. Namtichi tokko dhihootti Islaamummaa seenee ture. Waggaa 9 dura udhiyyaa qaluu qabdaa jedhanii udhiyyaa qaleeti osoo qaluu harkaa hoolaan utaaltee osoo inni irraa hin fixin jalaa utaalte. Albee dhiigaa qabdu akkasumatti qabatee fiigaa dhufe gara masjidaa. Ummanni zuhrii salaateetiin salaam baafatee tataa'a. Albee dhiigni irraa coccobu qabatee isin keessa muslimni jiraadheen. Jennaan namtichi ummanni rifatee jira. Ummanni waan inni gorra'uu dhufe sehee nu keessa islaamni hin jiru jedhanii muslimni. Ummanni guutuun osoo zuhrii salaatee taa'aa jiru islaamummaa waakkate. Achii isin keessa nam tokko hin jiru eeti. Garuu imaamni islaama muslima jedhanii imaamni isaantu salaachise. Imaamtichi illee ol ka'ee namni yoo raka'aa 2 salaate islaama taha jedheen. Guyyaa Iidaati, Iid al-Adhaatii wal qabata. Akkasuma seenaa Islaamummaa keessatti seeqachuun, taphachuun, bashannanuun, lubbuu ofii tana bakka kennuun barbaachisaadha. Akkuma Hassan al-Basriin jedhu, lubbuun tiyya geejjiba kiyya ka yaabbadhee gara Rabbii kiyyaatiin deemu, geejjiba yaabbadhu immoo bashannansiisuun, too'achuun, qulqulleessuun, boqannaa kennuufiin Islaamummaa keessatti narraa barbaadama jedha Hassan al-Basriin. Garuu bashannanni daangaa qaba, hanga qaba, bakka qaba, akka qaba. Yeroo hunda hin bashannanan, yeroo hunda hin kolfan, yeroo hunda akka fedhan hin ta'an. Akka shari'aan keette, bakka shari'aan keette, yeroo shari'aan keette jira. Rasuulli Rabbii illee sallallahu alaihi wasallam yeroo hundallee osoo tahuu baatu ni qalladan, ni qoosan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko manguddittiin takka dhuftee Nabi Muhammadiin bira, yaa Rasuulallah, akka Rabbiin jannata naa kennu du'aa'ii naa godhaa jette Rasuula Rabbiiti. Isiin manguddoodha, Rasuulli achi ilaalanii bar manguddoon jannatan seentu jedhanii Rasuulli Rabbi. Rifattee osoo boossu ulee isii qabattee ulee isiitti erkataa kutte. Achii Rasuulli Rabbii duuka erganii nama isii faana akkas jettanii naa himtan jedhan Rasuulli Rabbii. Manguddummaan osoo hin taane manguddummarraa gara dargaggoo gadi deebitee umrii shabaabummaatiin jannata seente jechuudha jechuu kiyya jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko namtichi wahii fiigaa dhufee Nabi Muhammadiin bira, yaa Rasuulallah, imala deemuu barbaade waan yaabbadhu naa kennaa jedhee Rasuula. Jennaan Nabi Muhammad maarree ilmoo gaalaa sii kennaa jedhanii Rasuul. Ilmoo gaalaa. Ilmoo gaalaa maal itti godha yaa Rasuulallah? Karatti na harkaa kufti jennaan gaallummaan guddaan ati yaabbattu kunuu ilmoo gaalaan turre jedhanii Rasuulli Rabbii gaa kan hundi isaatu ilmoo gaalaati jedhaniin gaalli lafarra jiru kun marti dur ilmoo gaalaa ture Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni yaa ergamaa Rabbii ati yeroo hedduu yeroo tokko tokko ni qoostaa maaliif qoostaa maa taphatta jennaan. Dhugaadha nan qoosa garuu wala aquulu illaa haqqa. Dhugaa malee hin jedhu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namtichatu seenaa kana Aliyya Xanxaawitu himaa rahimahullah bara 1960 keessa jedhe. Toyootaan beeytanii makiinaa Toyootaa tana namtichi yaabbatee oofee gammoojjii keessa amna fagoo deemuudhaaf bahe. Osoo deemu jiru karaa gubbatti namtichi wahii itti dhufe manguddoon. Harka jala qabatee na seensisii jedheen naa dhaabe. Dhaabee fi aspaaltiileen hin jiru akka dur seene namtichi. Gabbiinaa seene. Ammas osoo deemu jiran ammoo Toyootaa tana gubbaa saaxinii reeffaa reeffa itti fe'an. Saaxinii reeffaa feetee deemu jirti makiinaan. Namtichi ka lammaffaa dhufe kun ka lammaffaa harka jala qabate kun bootaan iddoo waan hin jirreef gabbiinaa keessa fuuldura makiinaa keessa duubarraan bahii taa'ii jedheen ka lammaffaa kanaati. Dhufee namtichi makiinaa duubarraan bahee saaxinii reeffaa san biraan taa'e. Saaxinii reeffaa immoo duwwaa jirti. Achi osomaa makiinaan deemtu roobni roobe. Roobni roobnaan rooba jalaa baqadha jedheeti saaxinii reeffaa banee yoo inni ilaalu duwwaa waan jirtuuf keessa seenee ofi cufe. Yoo inni ofi cufe makiinaan deemu jirtiimi? Ka biroo karatti harka jala qabaate ammallee. Ka lammaffaa dhufe kanaanillee duubarra bahii jedhanii ka sadaffaa seene kana. Ka sadaffaa kun immoo saaxiniin tun reeffa qabdi jedhee amane. Irrumaa siqeetiin taa'e. Osomaa ima deeman roobni roobaa jira beeki. Namtichi saaxinii seene ka rooba jalaa saaxinii reeffaa keessa seene sun roobni kun caame moo hin caamne ilaala jedhee saaxinii harka olillee hin banne yoo inni akkana ol fuudhee harka asii gadi baasu ka asirra jiru kun nama du'e ruhiin itti deebite jedhee makiinaa gubbaa of darbee achitti garagalee du'e jedhan. Akkanatti du'a namni akka itti du'uu fi bakka itti du'u hin beeku. Taarika ajaa'ibaati. Aliyya Xanxaawitu himaa. Ulfaadhaa galatoomaa bashannantanillee da'waallee muhaadaraallee har'aa miti waggaa 13 ol iddoo kanarraa lallabamaa ture. Madrakiin kun madrakii ulama'aa fi du'aata hedduu nu dura too'atee qabatee simatee ture. Irra deebi'uudhaan ammallee ummanni Naayiroobii ka gaafa san duniyarra jiru ka har'a akiraa jiru jira. Ka utubaa kana gadhaabee gaaddisa islaamaa kana ruuhii itti godhee ulama'a kana simatee qubsiisee gara akiraa deemillee jira. Ka osomaa duniyaa gubbaa jirullee biyya jijjiiratee Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota adda addaa keessa godaane haga Awustiraaliyaan bahutti jira. Warra lafa jalatti mana jijjiirate jechuun akiraa deeme sanii jecha galatoomaa jedhu waan hin dhageenyeef jarri Rabbiin isaanii haa araaramu. Rabbiin isaanii haa araaramu. Caffee jannataa keessa Rabbiin isaan haa qubsiisu. Warra ammoo as jirtan har'a as jirtan kanaa fi shabaabni waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10, waggaa 10 wahii as jirtan ka warri waan kana hojjatee biyya adda addaa deemu ka tarii sagalee kana dhagahuun malu cufa keessan Rabbi isinirra haa jaallatu. Ashaaraa seenaa, hojii bareedduu, fakkeenya dhalootaa, daandii dhaloonni bor irra deemu lafa keessanii addunyaa akiratti wanni xiqqeenna jedhamu isinii waliin gahin. Ulfina addunyaa akiraa Rabbi isin haa uffisu. Uffata ulfinaa Rabbi isin haa uffisu. Warra gaaddisa islaamaa irra deddeebi'ee galateeffachuun barbaada. Durirraa qabee warra waan kana bu'uursee fi warra haga har'aatti jala deemee sagantaa meeqa haala meeqa qindeessee ulamaa isin jaallattan du'aata isin jaallattan asitti isinii fidu. Yeroo tokko takbiira awwitu naa jedhaafi. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma ulamaa keenya ulamaa gurguddaa laffaatii dadhabbii bara dheeraa qaban isinirraa ulamaa hedduu jira kan gariin keessan beektanii fi kan gariin keessan hin beekne baadiyaa magaalaa biyya kanaa keessatti baadiyaa kanarra magaalaa kanarra achi siqanii dhudhukatanii tata'antu jiranii warroota katamaa keessa jiran ka waan isin gaafattan hundaa deebii ta'anii gaaddisa isinii ta'anii laga Nabi Muhammad irraa dhoohe isin obaasanii sallallahu alaihi wasallam ka akka Sheek Muhammad Waadoo mee takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Akkasuma Sheek Anawaar nama yeroo ammaa minbara madrakii da'waa harkaa qabu akka miidiyaa ummata Oromootitti. Madrakiin guddichi mariin miidiyaa islaamaa harka jiru yeroo ammaatti Sheek Anawaari. Takbiiraa naa jedhaafi. Allahu Akbar. Balbala isaan cufanii qaawa isaan qabanii taa'u jiran har'a waan isaan jiraniif beekuu hin dandeenyu. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Akkasuma ulamaa keenya hunda maqaa dhahuu hin danda'u. Cufa keessa Rabbi isinirra haa jaallatu. Dhaamsi sa'aatii gabaabduu naa kenname keessatti isinii dhaamu. Islaamummaan amantii waa hundaati. Jireenya har'aatii fi jireenya boruullee isitu harkatti qaba. Ulfinaa fi bareedina guyyaa har'aa ittiin bareedduu fi ka gaafa biyyee jala seentee dirree maasharitti ol kaatullee isitu harkaa qaba. Islaamummaan gaafa ilmi namaa bakka irraa dhufe wallaale, waan dhufeef wallaale, gaafa inni bakka deemu wallaale, isitu sadan san iccitii itti himee karaa qabsiise. Islaamummaan gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, gaafa Islaamummaan dhugaa qoma keenya jirtu, gaafa dhugatti Qur'aanni keessa keenya sochoosaa ture, hanga keessa keenya Qur'aanni sochooseen addunyaa kana sochoosaa turre. Nuhi kan osoo addunyaan rifeensa cirachuun beekatti addunyaan rifeensa cirattu barsiise. Addunyaa janaabaa dhiqachuun beeyne nutu barsiise ummata Islaamaati dur. Dhooqaa fi dhoqqee salphina addunyaa akiraa keessaa harkisee dirree tasgabbii fi nageenya jireenya qananiitti kan ol baase Islaamummaadha. Ummata gosaa wal caccabsee, jabaan laafaa nyaatee alanshee gad deebisee, abbaan qabeenyaa hiyyeessa daaraa godhee, ka humna qabu biyya abbaa biyyaa tahee daciifni laafaan biyyarraa bahee, namni falaa fi mala hin qabne gosti xixiqqoon imimmaan haqachuu malee takkaa mataa ol qabattee hin beekne Islaamummatu fuudhee dirree wal qixxummaarra kaa'e. Hin agarree guyyaa Arafaa mootiin fedhee yoo achi dhaabbate sandala uffata, naxala shabaxii uffata. Birrii miliyoonaa fi kumaatamaan konkolaataa yaabbatu hundi isaan dalagu achitti. Sadarkaa fi qabeenyi jabeenyi hundi achitti wal qixxaa'e. Dirri Arafaa dheengadda dabarsine sun maali Islaamummaan dhala ilma namaatiif? Akkamitti Islaamummaan ilma namaa tokko gootee isitu lafa kaa'e? Dirreen Arafaa qofti mataan isii suuraa Islaamummaa bareechee mul'isu. Gaafa Qur'aana kana keessa keenya jiru nutu Liibiyaa banee, gaara Sindii gubbaa bahee azaanee, Hinditti masjida keessa tolchee azaanee salaatee, Jaappaaniin dhaynee laga Qawqaas gubbatti faradoo hidhanne Islaamummaadhaan. Gaafa Islaamummaan jiru keemistirii oomishnee addunyaa kanaa kennine Jaabir bin Hayyaan gaafa Qur'aana harkaa qabu. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabnu ji'oogiraafii addunyaan tun hin beekne waggaa 850 dura kaartaa ardii tanaa mul'ii isiitii fi kallattii lamaan isiin jirtu kaartaa Ameerikaa lamaanii keessa kaa'ee Al-Idruusiiti addunyaa tana barsiise Islaam. Gaafa Islaamummaa tana harkaa qabnu Abbaas hayyuun beekamaan biyya Faaris Iiraanii isatu xayyaara yaalee waggaa 1000 dura. Xayyaarri kan yaalame seenaa keessatti seenaan dhugaa ka ijoolleen lamaan Ameerikaa waggaa 150 wayi dura xayyaara yaaltee jaratu oomishe jedhamuu miti. Ilmi namaa shimbirroodhaan qixxaahee bararuu akka qabu namni awwala ilaalcha san lafa kaahe Abbaas bin Firnaas, lammii biyya Iiraaniti, Muslim. Gaafa addunyaan herreega hin beekne, walqixxummaa maaliin walqixxeessanii, maaliin adda qoodanii, maaliin hiranii hin beekne lakkoofsa, Masjida Aljaami'ul Kabiir fi Bagdaad, Bagdaadiin keessa teennee Muhammad Al-Khawaarizm eda'uu, hir'isuu, walqixa baay'isuu jedhee addunyaa tanaa kennee har'a yuunivarsiitiin hundi ittiin barataa jirti. Gaafa lakkoofsa tokko hin qabne addunyaan 200 fi 300 jettee jechaan fayyadamaa turte lakkoofsa, namni lakkoofsa 1, 2, 3 jedhee lakkoofsa har'a Ingiliffaan beekamu kana ka Arabiitii miti bara. Ka Arabii ka warra Hindiiti. Lakkoofsa Arabii ati argitu ka warra Hindiiti. Garuu lakkoofsa faranjii har'a addunyaa marti ittiin fayyadamtu namni addunyaa kanaa kenne ummata Islaamaati. Masjida keessaa bahee bar. Masjida keessa taa'ee faraa'ida osoo qaraasisu, ijoollee faraa'idni dhibnaan laaffisuuf jecha eda'uu, hir'isuu, walqixa jedhee addunyaa tanaa gumaache. Gaafa Qur'aan harkaa qabnu akkas turre. Gaafa Qur'aan harkaa qabnu meeshotii jireenya ilma namaa laaffisan, meeshotii qonnaa ijoollee Ahmad Shaakirtu. Boombaa bishaan ilmi namaa har'a dhugu kana lagarraa harkisee manatti ka dhuguu danda'u godhe. Gaafa Qur'aana harkaa qabnu ijoollee Ahmad Shaakir. Har'allee citeen cinne hammi muraasni nu hafe. Abbaa Wi-Fi oomishee addunyaa kanaa kenne. Nama amma lubbuun jiru, nama umriin isaa waggaa 79 Ameerikaa jiraata. Lammii biyya Masriiti, min ahli sunnati wal jamaa'a. Wi-Fi har'a addunyaan itti fayyadamtu Islaamatu addunyaa gumaache. Maaltu kana godhe beeytaa? Kalimatu iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Achiin banamte ulfinni, achiin baname guddinni, achiin baname dagaaginni addunyaa. Miidhaginni addunyaa achiin baname. Salaati jedhee hin jalqabne. Soomi jedhee hin jalqabne. Madrasaa ijaari jedhee hin jalqabne. Iqra dubbisi, baradhu jechuun dura waan jettu laalladhu. Ejjechuun dura bakka ejjettu laalladhu. Karoorsuun dura beeki. Qindeessuun dura adda baafadhu. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Iqra jedhee qofa dhiise. Kana qara'i hin jenne. Waan Islaamummaan wal galu hunda qara'i jechuu. Iqra'i samaa, samii qara'i, samii kana keessa waan ajaa'iba jira. Iqra'i al-arda, ardii qara'i. Iqra'i ad-duniyaa, iqra'i al-kawn, iqra'i al-fadaa, iqra'i al-bihaar, aalama an-namli wan-nahli, aalama al-insaan, iqra' kulla shay' maa lam yukhaalif alladhii amara iqra'. Isa dubbisi jedhu waan wal sin dhabsiifne qofa ta'u, sanii achitti barumsa hunda baradhuudha. Kanaaf teknolojii fi saayinsiin usuulli hundeen isaa hundi gaafa Qur'aana kana harkaa qabnu Islaama keessa turte. Har'a garuu Qur'aanni itti hojjachamuu itti hojjatamuu miti. Bulmaata addunyaa aakiraa nuu ta'uu miti. Sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabuu bira geenye isa qara'uu, isa dubbisuu, isa adda banuu dadhabuu bira geenyee jirra. Suuratul Kahfiin guyyaa suuratu guyyaa Jum'aa Feesbuuka irratti posti walii goona Suuratul Kahfiin. Kun ispiikariin nuu bana, kun tilivizhiina irra nuu ka'a. Yeroo mana seenee mana taa'u siyaasaa isan laala, diraamaa isan laala, fiilmii isan laala, muuziqaa isan laala. Yeroo manaa bahu Qur'aana irra kaahee manaa baha. Balbala itti cufee. Akka dubartii wayta manaa baatu hixaanaa fi uudaaf naddii qabsiiftee manaa baatu san Qur'aanni manumatti, namatti mii bar. Qur'aanni ka dhufeef manaafi moo namaafi? Manaafi moo manaaf dhufe Qur'aanni? Namaaf dhufee mii? Garuu girgiddarra qofa laxxafne nuti. Girgiddaa qofarratti. Qul huwallaan achi gubbaa jirti as keessa hin jirtu. Taappeellaa gubbaa jirti Qul huwallaan, baajaajiitu fudhatee olii gadi hin deema. Qul huwallah, Qul a'uudhu birabbin naas, Aayatal kursii, keessa keenna kana hin jiru. Ka keessa keenna jiru ka biraati. Suuraa biraatu jira, aayaa biraatu keessa keenna jira nuti. Ulfinni ummata kanaa kan dura ummanni kun ittiin ka'e, ulfinuma saniin ummanni aakira ummata kanaallee dhufu ittiin ka'a jedhe Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Gaafa Qur'aana Rabbii harkaa qabnu lakkoofsa muraasaan sagaleen keenya dhagahamee addunyaa tana sochoosaa turre. Nama 12,000 qofaan 200,000 injifanne. Har'a garuu biliyeena 2.2 waggaa 50 ol Falasxiin bootti. Ummanni Falasxiin biliyeena 2.2 biratti sochiin tokko hin jiru zubaab akka tiisisaa tii dhabne, ulfina dhabne, ulfina nu keessaa fuudhe, gatii nu keessaa fuudhe, Qur'aana kana gatii biraa dhabne, Qur'aana kana lafa keenye Rabbi lafa nu kaa'e. Haga Qur'aana kanatti deebinutti, haga ulfina isaatti deebinutti, isaan buluu, isaan hoogganamuu, gaddaa fi cidha keenna, jireenya keenya hunda haga Qur'aana kanaan hoogganamutti ulfina durii sanitti hin deebinu, sagaleen keenya hin dhagahamu, hin bareennullee, addunyaa kanaafillee badhaasa taanee ukhrijat linnaasi Rabbiin godhee nu erge san badhaasa addunyaa kanaatiif isin kenne jedhe sanitti hin deebinu. Rabbi Qur'aanaa waliin nu haa deebisu. Aamin jedhaa. Qur'aanaan adda banne Rabbi Qur'aanaa waliin nu haa deebisu. Itti aansee dhaamsi biroo waa'ee dubartootaati. Dubartiin namni awwala ilma namaa dhale dubartiidha. Wahiya Hawwaa. Namni awwala nabiyyoota dhale dubartiidha. Namni jalqaba biyya Makkaa qubate ilma namaa keessaa dubartiidha. Namni jalqaba bishaan Zamzamaa dhuge dubartiidha. Namni jalqaba dhiigni irraa jigee Islaamummaa kanaaf dhiiga lafa buuse dubartiidha. Dubartiin. Hortee anbiyoota hortee addunyaa kana guutte. Walawla nisaa'u maa wulida Muhammadu. Dubartiin Nabi Muhammadii nuu kennite sallallahu aleyhi wasallam. Dubartiin Abaa Bakriin nuu kennite. Dubartiin Imaamu Shaafi'ii nuu kennite. Imaamu Ahmad nuu kennite. Dubartiin goommaa jireenya ilma namaati. Ka jireenya guutuu fuudhee taarika tabbaa fi qilee seenaa hunda keessaan tarkaanfatee har'aan gahe dubartii. Ani kitaaba seenaawwan hedduu dudubbise qaba. Kitaaba tokko Xabaqaatul Kubraa jedheeti Ibnu Sa'di barreesse. Achi qofa keessatti dubartoota aalima gadaa isaatii fi jaarraa tokko isa duraa qofa walitti qabee ulamaa'a dubartii ulamaa'a ta'an ulamaa'a gurguddaa ummata Muhammad dubartii 700 barreesse. Dubartii tokko lama jedhee 700 Ibnu Sa'd fi Xabaqaatil Kubraa. Imaamu Zahabiin Taariikhul Islaam kitaaba jedhu mujallada 54 qaba. Taariikhul Islaam jedhamu. Dubartiin jireenya ilma namaatiif maal akka taate an madrakirra dhaabbadhee isinitti hin himu. Islaamummaa kanaaf namni mul'ii hidhatee gabbahe ka akka Ummu Imaara, Nasiibaa yookiin Nusaybaa ta gaafa Yamaamaa Madiinarraa kiiloomeetirii 800 deemtee Yamaamaa dhayxee ijoollee isii lamaan qabattee harka tokko achitti dhabdee ilmaan isii lama achitti dhabdee ta gaafa Uhudii qaamni isii kun gingilchaa ta'e osoo Nabi Muhammadii gaachana taatu. Har'a garuu bakki dubartiin keenya dhaabataa jiran dubartiin gariin hundaa miti. Walillaahi alhamdu qabna dubartoota hadiisa Nabi Muhammad qomatti haffazaa jiran. Dubartoota bareedina Islaamummaa eegaa jiran qabna. Garuu gariin warri beekamtii argatee addunyaa fuuldura as bahe maqaa dubartoota babbareedoo dubartoota Nabi Muhammad ta kaleessa dhiirran oomishte san qabatee har'a suuraa nu harkaa balleessaa jira Islaamummaa. Bara 1940moota keessa Islaamummaa maaliin diina, Islaamummaa akkamitti addunyarraa balleessina jettee faranjiin istiraateejii 10 lafa keesse. Istiraateejii 10 san keessaa inni lammaffaa tokkoffarra ka jiru kan biraati. Ka lammaffaa dubartootarra hojjechuu qabna jedhan. Gaafa dubartoota mana keessaa rukunne, gaafa dubartoonni Islaamummatti qaanfatan, gaafa isaan gatii Islaamummaadhaa bakka kennuu dhaban, karaan gabaabaan Islaamummaa mana Islaamaa ittiin garagalchinu shufeerri manaa dubartiidha. Gaafa shufeerri dhama'e makiina garagala. Mana Islaamaa hunda ka ittiin diiynu, mana Islaamaa ka ittiin garagalchinu dubartii dhamaasuudha jedhan. Kanaaf marfee wal qixxummaa keessa hin jirtu. Islaamummaan gad si qabe, hijaaba si uffisee si ukkaamse, gurraacha sitti uffise nama moo jinnii siin jenna jedhanii si fokkisan. Duula harbii seenaa takkaa duniyaa gubbatti dabree hin beeyne dalagamaa jira yeroo ammaa dubartoota irratti. Dubartii qaanfii isiitiin Nabi Muhammad qaanfiin Nabi Muhammad ittiin mammaakamu. Ashaddu hayaa'an min al-adraa sallallahu alayhi wa sallam. Qaanfii keetiin kaleessa Nabi Muhammad ittiin mammaakamaa ture qaanfii ati qabdu. Saalfii ati qabduun Nabi Muhammad akka dubartii idaayyaa heerumtee mushurraa mana jirtuutti qaanfata jedhan Nabi Muhammadii wayta himan. Har'a qaanfii santu qaanfiin sun har'a qabriin isii nyaatte eessa akka jirtu. روى الإمام أحمد في مسنده الكبير حديث 40,000 مسند keessatti walitti qabee duniyaa irraa deeme Imaamu Ahmad. Mucaa ilmoo firee qabu addunyaa gubbaa dhiisee osoo barreessee ittiin fixin biraa du'e. Mucaa isaatu itti guute Abdallaan. Ilmoo kitaaba gurgurattuu miti warri fayyaa qabu ka dhiisee duniyaa gubbaa deemu. Ilmaan kitaaba gurgurattee bunaa fi jimatti jijjiirtuu miti. Ilmaan kitaaba abbaan jidduu dhiisee duniyaa irraa deeme. Ta akka dubartii jaartii Ibnu Kathiir Amaturrahiim osoo kitaaba Almasaaniid jedhu barreessaa jiru ijji jaamte Ibnu Kathiiriin. Namni kitaaba san gargaaree itti guute jaartiidha. Harkaan balleessine mataa isaan dhooyne. Imaamu Ahmadii santu musnada isaa keessatti alladhii ja'alnaahu wisaada ka tiraasii godhannee irra ciisaa jirru ka ittiin tajaajilamuu dhiifne jechuu. Musnada Ahmad ibnu Hanbal jabalu ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Ahmad hadiisa tokko dubbii ajaa'ibaa hime qaanfii dubartirraa. Dubbiin sun dubbii dubartii ajaa'ibaati. Ta Rabbi arshii olitti tahe. Gubbaa sanii isii qulqulleesse. Wahiya Siddiiqatu bintu Siddiiq. Aa'isha, haadha teenya Aa'isha ummul mu'miniin akkana jetti: Gada Nabi Muhammad jiran manaama arge jetti gaaf tokko. Manaamni an arge urjiin sadi samiirraa harcaatee mana kiyya keessa seente jette urjiin sadihi. Fasa'altu anha Abaa Bakr abi, abbaa kiyya Abaa Bakriin gaafadhe jette. Yaa Aa'ishaa, yoo abjuun kee kun dhugaa tahe, irra filamaa ilma namaatu namni sadi mana kee keessatti awwaalamuu deema jedheen Abaa Bakr. Fakaana kamaa qaala radiyallaahu anhu wa ardaah. Nabi Muhammadtu achitti awwaalame dura achi ciisa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Rabbi Madiinaa isaanii isin haa fidu. Madiinaa Nabi Muhammad Rabbi isin haa fidu. Awwaalamanii waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda saahibni isaanii kan jireenyattillee adda bahuu dadhabe, qalbii takka ta jasada lama keessa qubattu, foonimaaf lafeeti jidduu jira malee Abaa Bakrii fi Nabi Muhammadiin ka Rabbiin saahibihi jedhee waame, saahibihi, Abaa Bakri hin jenne, maqaan dhooyne bar irra filamaa jechaaf, saahibihi, hiriyyaa isaa jedhee waame Abaa Bakriin. Innillee waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda Nabi Muhammadiin biraan awwaalame. Akki isaan itti awwaalaman akka quba kanaati kinoo. Nabi Muhammad akka quba guddaa dura ol aanu sani mataan Nabi Muhammad bira ol tara. Mataan Abaa Bakrii xiqqo gadi siqa, bifa kanaan awwaalaman. Sireen Aa'ishaa asiin jira. Girdoo tokko jiddu buufatte jedhe kamaa dhakara Samhuudiyyu fi Wafaa'il Wafaa bi Akhbaari Daaril Musxafaa kitaaba jedhu keessa dubbate, girdoo jidduu jira jedhe. Aa'ishaan dubbii tokko himti asitti waa'ee qaanfii. Wallaahi jette Aa'ishaan, wayta deemee erga Rasuulli Rabbiitii fi jaarsi kiyya, jaarsa jaarsa isiiti kaa Nabi Muhammad. Yaa lahaa min bushraa, yaa lahaa min jaa'iza. Ulfinaa fi kabaja hagana gahu takkaa agartee? Aa'ishaan seenaa kana wayta himtu, gaafa jaarsi kiyya Nabi Muhammadii fi sallallahu alayhi wa sallam, sallu ala rasuulillah, sallu ala rasuulillah, salla alayhi rabbii wa sallama, mastaqbalat awdiyatun ghaytha as-sama. Kun jaarsa kiyya, kun immoo abbaa kiyya jetti ka qabrii keessa jiru. Kanaafuu hin qaanfanne. Ol seeneetiin uffata kiyya baafadhee rafa jetti Aa'ishaan. Garuu gaafa Umar ibnul Khaxxaab mana kiyya seenee achitti awwaalame. Umar ibnul Khaxxaabtu gaafa duniyarraa deemuuf daqiiqaa fi sakandiin isaa dhumtee, fanaama alaa firaashil mawt, siree du'aarra gadi ciise, akka duuti itti dhufte beekee sakraa keessa seene. Mucaa isaa Abdallah, dhaqiitiin naa gaafadhu, saahibban tiyya Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaada jedheen. Yoo dhayxee gaafattu immoo Amiiral mu'miniin jettee nan dubbatin jedheen, hogganaa mu'mintootaan jedhin jedheen, an du'aa jira, hoggansi narraa bu'e jedheen, Umar ibnul Khaxxaab jedhii itti himi jedheen. Aa'ishaa itti ol seenee nama gaafadhu, Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaade saahibban. Allahu Akbar. Abdallaan fiigaa dhaqe mana Aa'ishaa. Ummul mu'miniin mana keessa taa'uu jirti. Itti ol seenee, Assalaamu aleyki yaa ummal mu'miniin. Qulu lak Khaxxaab, Umar ibnul Khaxxaab akkana siin jedha. Saahibban tiyya ta duniyaa gubbatti illee irra hafee hin beekne Abaa Bakrii fi hogganaa ilma namaa Nabi Muhammadii wajji awwaalamuu barbaada salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi. Yoo bakki jiraate naa hayyami jedheen qabrii. Allahu Akbar. Jennaan Aa'ishaan mataa gadi qabdee, bakka hafte tana silaa ofii qopheeffadhe, yoo duniyarraa deeme silaa Nabi Muhammadiin biraan awwaalamuuf, garuu eega Umar ibnul Khaxxaab na gaafate isaa kenne jette. Faraja'a Abdullah bilbushra, gammachuu gammachuu oli addunyaa tana gubbaa hin jirreen deebi'e Umar, Abdallaan Umar ibnul Khaxxaab bira. Maal jette jedheen Umar sireerraa ol ka'ee. Hayyamtee jirtii dura ofii qopheeffadha jette, amma erga Umar gaafate isaa kenna jette jennaan, Alhamdulillaahi jedhe Aba Umar ibn Khaxxaab. Achii fuudhanii Umarii wayta inni du'e fuudhanii achi seensisan mana Aishaa keessa. Aishaan asitti waan jette, Erga Umar ibn Khaxxaab mana kiyyatti dabalamee sadaffaa ta'e. Alaa wayta deemee ol dhufee ol seenu, uffata baafadhee rafuu miti. Yeroo alarraa deemee mana kiyya bira kalaa'uhu uffata kiyya ofi jabeessee, uffata kiyya ofitti tolchee ol seena jetti. Tastahii min Umar alladhii dufina wa huwa tahta turaab. Umarii du'ee biyyee jala jirurraa qaanfatte Aishaan. Huccuu ofitti jabeessee ol seena jetti. Umartu biyyee keessa argamoo maali? Ka du'ee biyyee keessa jiru Umar, isiin hin jirti. Biyyee keessaa ol arguun hin danda'amu. Garuu namummaa isiiti, ulfina isiiti. Hin dhoorke tarbiyaan isii. Hin dhoorke ulfinni isii. Imaana isiitu dhoorke, hayyamuufii dide keessi kun. Har'a tan jirtu kan nama jirurraan qaanfanne kamtu du'e? Eenyu du'e amma? Ka nama jirurraan qaanfanne, ka bakka namni jiru barbaadee itti dhaqu jismii ofii garsiisuuf, ka of waraabee ummata Muhammadi gadhiisu viidiyoo, achi of qabee garan of qabee of tolchee gadhiisu. Eessa dhaqe taarikni kun? Asmaa binti Umeys isii Tigraay ka dhufte, Tigraay dhuftee turte Aksuum. Naannoo Eeltiraa san dhufte Najjaashiin duroon Eeltiraa bakka amma Eeltiraadhaan san ta'a. Ashamaa binu Abjar rahimahullah. Asmaa binti Umeys Habashaa turtee gaafa achi galtee du'uudha. Intala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan, intala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan gaafa siree du'aa irra ciiftee ruuhiin keessaa bahu kaate hin boosse. Maa boossa yaa Asma'a jetteen Faaximaan. Guyyaa borii yoo jasada kiyya dhiqanii janaaza kiyya ka baatu dhiiraa miti, dubartii miti, dhiira. Janaaza kiyya, reeffa kiyya ka baatu dubartii mi dhiiran na baata? Carqii san, huccuu an uffadhee deemu sun, abjadii natti maran sun yoo tasa bubbeen narraa mulqite, jiruu tiyyaa miti tun, amala kiyyaa miti, anummaan akkam ta'a? Mee Rabbi sodaadha. Billaahi aleyka, Rabbi sodaadha. Ilmi namaa erga du'e boodaaf rakkata. Intala umrii isii guutuu teenna tana jechuu bar ofirraa mulqitee qullaa deemtu, gaafa janaaza isii qofa uffata bareeda uffattee manaa baati gaafa qabrii seentu. Jennaan as Faaximaa waan jetteen, abshiri, anatu sii tolcha jetteen. Siree ta gubbarraan xiqqoo, siree gubbarraan jaarmaa bareedaa qabdu ta bubbeen irraa ol hin kaafne. Jennaan, akka addunyaa gubbatti na sattartetti Rabbi akira si haa sattaru jetteen. Dubbii isinii gabaabsaa, kaleessa dubartoonni teena ta takkaa Qur'aana qaraatee hin beeyne, ta takkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne, yoo namni tokko isii bishaan lagaa baattee itti dhuftu tasa karaa gubbatti itti dhufu, biyyee keessa achi seenti yookiin immoo muka keessa achi seenti, ta takkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne. Har'a tan hadiisa Nabi Muhammad ganamaa galgala dhageessu, tan ulama'a babbareeda irra haasawa babbareedaa kana dhageessu, ta mana Islaamaa, mana Qur'aanaa keessaa eebbifamtee gadi baate, yeroo haya'ni irraa fuudhamee jecha fokkataa osoo gaaraan dhahanii gaarii caccabu, sagalee fokkattuu, viidiyoo fokkataa, amala fokkataa gadi fuudhanii addunyaadhaa raabsan. Har'a eenyutu du'e? Eenyutu du'e har'a yoo jennee of laalle? Kanaaf Islaamummaan kaleessa gaafa Chaayinaan namni yoo xabbashee birrii fixate jaartii isaa akka re'eef hoolaatti gabaa keessa dhaabee gurguruu danda'a jettee seera sirra baafte dubartii. Gaafa Baniin Tamiim biyyee keessa sihii lubbuun jirtu si awwaalanii qabrii keessa ruhiin si keessaa bahu. Gaafa Baniin ummanni Absii bishaan keessa gad si ruuqee ruhiin achi si keessaa baatu. Gaafa ummanni Giriik zayitii danfisee dubartii jismii isiitti naqee haada itti hidhee fardatti hidhee lafarra harkisu. Gaafa Yahudaan kitaaba isaanii keessatti dubartii marsaan ji'aa yoo itti dhufu. Ni najisoyti, wanni isiin dalaydu najisa, huccuun isii najisa, manni isiin keessa teessu najisa, baasaa manaa lagat darbaa haga irraa dhumutti jedhanii asi darban. Gaafa ummanni amantaa Nasaaraa keessatti kitaaba Kakuu Haarawa jedhu keessatti dubartii jechuun abaarsa, isitu ilma namaa jannataa baase, isitu muka nyaachise Aadamiin jedhanii si xiqqeessan. Gaafa Hindiin huccuu bareeda si gootee bishaanis si darbitee rizqiin si kadhattu, achii si fuudhe Islaamummaan boolla san keessa. Gaafa akka ra'ee fi hoolaatti bitamtee gurguramtu, akka ati bitattee gurgurattu si godhe Islaamummaan. Huccuu bareeda samirraa buute, hijaaba bareedaa ka keessaa gubbaa kee si dhiqu, ka harki tiisisaatiif harki duriyyee harkaan si qaqqabanne, ka ulfina Rabbiin samii torbanirraa ajaja baasee huccuu akkasii uffatuu jirti qabdi jedhee dubartii seera san sii baase uffata san lafa keesse hijaaba. Gaafa Rabbiin Safaa fi Marwaa jidduu hin fiiginii, suuta deemi, akka dhiiraatti humna hin qabdu, humna kee beeka, anas si beeka jedhee Rabbi seera sii kaahe, addunyaan maaraatoonii jettee meetirii 10,000 si fiisiftu. Gaafa dubartiin duru fuula isii bareechifachuuf salaata leeylii salaattu, salaanni leeylii fuula bareecha jennaan, kamaa awrada Ibnul Qayyim fi kitaabi Rawdatil Muhibbiin, dubartoonni duraanii meekaappiin isaanii salaata leeyliiti jedhe. Har'a meekaappii meeqa Chaayinaan ka kobe xaraguun male ka jismii garagalchu hojjattee isii dhiheessite. Bishaan wudu'aatiif meekaappiin haqiiqaa salaata leeyliiti, sujuuda Rabbii bu'uudha. Gaafa kana lafa keesse ilmaan akkamii akka ati nuu horuu deemtu, ilmaan akkamii akka nuu bakka buusuu deemtu, namni har'a haadha har'aa laale dhaloota borii wallaalu. Ilmaan borii ilmaan akkamiitii laaluu yoo barbaadan haaluma har'a dubartiin itti jirtu laaluun gahaadha. Kanaaf Rabbiin nu haa tolchu, amala keenya Rabbi nu haa sirreessu. Waa'ee dhiiraa ammoo Ustaaz Abdurrazaaqii dhiisa. Salaanni Rabbi hagam nu wajjin jira, ibaadaan Rabbi hagam nu wajjin jirti, rizqii halaalaa bakka bareedaa fuudhuun hagam hojii jirra, yoo rizqii Rabbi harka nu kaahe eessaan akka dhaqaa jirru ustaadaa dhiisa. Dhumarratti harka keessan ol qabaa, du'aa isinii godha. Du'aa tiyya qeebalamaaf osoo hin taane, du'aa'ii nama musaafira karaa deeme dhaam jechuma Nabi Muhammadiifi. Waan addunyaa fi aakiratti na dhiba jettee ati ofirra sodaattu hunda Rabbi sirra haa qabu. Jechaa fi gocha fuudhee laga jahannam si fidu tokkocha Rabbi si mijeessin. Jechaa fi gocha walit qabee jannata si fidu tokko Rabbi si dhibsiisin. Akka namni yoo bishaan dheebotee dheebotee bishaan qabbanaa argatu sanitti qoma kee kana Rabbi Quraanaan haa guutu. Qoma kee kana Rabbi Quraanaan haa guutu. Akka ilmi namaa yaaddahee yaaddahee yaaddoon mataa isaa dhooytee gubatee gara seenu wallaale, dhama'ee anummaan eessatti hafuura baafadha jedhee cinqamu san, aduu har'a seensa har'aatiin wanni si yaachise, wanni si cinqe hundi sirraa lafa haa buutu. Jechi afaan keetii bahu jecha addunyaan ittiin ijaaramtu Rabbi afaan si haa baasu. Bakka ati dhayxe Rabbi barakaa haa fidu. Waan ati harkaan qabatte Rabbi barakaa itti haa naqu. Badii ati dalayde, ka dhoysat dalayde, kan nama keessat dalayde, ka ummata fuuldura hojjatte, ka ati dagatte hunda Rabbi si haa dhiisu. Abdattanii waraqaa achi keessanii teessanii waggaa har'aa namni as jiruu fi namni har'a jiru ka waraqaa tan achi kaahatee achii qabu, ka sagaleen yoomuma na waaman jedhee achi eegu, jijjiiramni waggaa dhufuu ka hiyyummaan sirraa jijjiiramtee, miskiinummaan sirraa jijjiiramtee, jallinaa fi waan adda addaa sirraa jijjiiramee takkaa jiru akkana argeen beeku, mallattoo walgeettii gaafa guyyaa borumtaa Arafaa asii walgeenne sanii du'aa isantu nuu qeebalame jettee ta'ati ittiin Rabbiin galateeffattu Rabbi nu haa agarsiisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم.